Bebeeffachuudhaan haal duree barbaachisu hundaahuu xumuree isin qofa eegaa jira guyyaa eebba sanii. Kanaaf gaa hundumtu keessanuu akka irratti hirmaattan asumaanuu kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna jedhan itti gaafatamtoonni gamtaa gaaddisa barnootaa. Dura bu'aan hoogganaa gamtaa gaaddisa barnootaa Majmu'aatu Zillul Ilmi gamtaa amira isaanii ustaazinaan Ustaaz Maadii Sheeh Sadiiqo. Itti aanaan gartee Amiraatis gaa Ustaaz Naasir sadaffaanis Ustaazinaa Abbaa Mujaahid hundumti isaaniitu akkana jechuudhaan dubbatan. Ustaazonni keenya kan gamtaa kanneen keessatti argamtanii fi akkasumattis gamtaa biroo keessatti argamtan hundumtu keessanuu akka guyyaa eebba gartee ustaazota gamtaa gaaddisa barnootaa kanatti nuuf hirmaattan barattoota keessanii wajjin guyyaa eebbaa isin nurraan dagatinaa. Akkuma waraqaa waamichaa isin qaqqabee tureen kunnos sagalees gamana istiidiyoodhaatiin afeerraa waamichaa isiniif godhaa jira waan ta'eef hundumti keessanuu akka hin daganne kabajaa fi jaalaan haa ta'u jedhan. Akkasumattis gaaboo sagantaa ajaa'ibaa diraamaa qimmoo ijaamtu kanarratti kan nuuf hirmaatan ustaazota keenyaa fi mashaayikan akkasumattis daa'ii du'aawotaa munshidoonni keenyaas hundumti isaaniitu kan nuuf hirmaatan waa hanga hin qaban. Fakkeenyaaf kan akka Sheek Alii Jimmaa, Sheek Abdussalaamaa, Sheek Mahamad Arroolee akkasumattis jenna Ustaaz Ibsaa akkasumattis Sheek Naasir Malkan qofa Munshid Anas Muhammad, Munshid Abdurrahman Hussein, Munshid Ismail Abbaa Milkii, Munshid Najjaash, Munshid Abdoosh. Malkan qofa irraa isaanitti tokko tokko dubbanne malee keessummoonni sagantaatiin itti nuuf hirmaata waa hanga hin qaban. Malkan qofa akkasumattis gaaboo gaggeessitoonni sagantaa gartee akka ajaa'ibaatti dammaqu muqqi jechuudhaan hundaa'uu gartee qopheessanii kunnu isin eegaa jiran. Amiirrawwan koree gamtaa kanaa Ustaaz Usaamaa Shee Anas, gaggeessitoonni sagantaatis Ustaaz Mu'aaz Shee Saadiq akkasumattis Ustaaz Diinee Abdii akkasumattis simattoonni keessummoota markaza garaa garaarraa dhufan hundaa'uu kan simatan Ustaaz Baallisaa Abdii, Ustaaz Obsaa Abdii, barreessaan gartee gamtaa kanaa Ustaaz Kokeet Miidiyaa. Yeroo gabaabaa keessatti gaa kunnoo akka ajaa'ibaatti hundeeffamuudhaan seenaa ajaa'ibaa kan galmeesse gaafa ta'uun jettu gamtaan gaaddisa barnootaa shukran jazaakumullahu jennaa hundumtu keessanuu galmeestan seenaa macheem ayirasaan jennaa wa'tasimu bihablillahi jami'a walaa tafarraquu. Yaa ustaaza keenya kan gamtaa gaaddisa barnootaa sagantaan bareedduun ajaa'ibaa eebba gartee gamtaa ustaazota keenya gaaddisa barnootaa guyyaan keessa gaggeeffamu yoomal maaruufa guyyaa kamisaa ollee halkanuma jenna akka kalaandara warra garbitti September 11 baatii 9 bara 2025. Rabiul Awwal 19 baatii 3 bara 1447. ሳን sagantaa ፕሮግራም የሚካሄደው 1 ሰዓት ከምሽት የኢትዮጵያ ሰዓት ዱባይ አልማረትን ሰማሃልነ ስፍር ሳኡዲን ጋቦ ሰብአ ሲፍር henjetti bootun sagantaa ajaa'ibaa kan amma isiniif irraa odeessaa jirtun sagantaa eebba ustaazota keenya kan gamtaa gaaddisa barnootaa. Sha'aha alika hijjaa. Hundaaf jabinaaf tokkummaa kan Rabbii keenya tokkummaan akka hidhamnuuf walitti kan nuuf dhaame Qur'aanatti. እንላለን ዘና ፈታ ታገኛላችሁ ከአላህ እዝነቱን እና ውዴታ። أجركم من عند ربي ምንዳችሁን አይሆንም ከንቱ የልፋታችሁን ሽልማት ያደርገው አላህ።